Sabtii waaree booda sa'a 8 irraa jalqabee qophii simboo torban kanaa. Addunyaam badunyaam addunyaam badunyaam addunyaam badunyaam ያለ ነገር በሙሉ። Sagantaa keenya akkasiin booda ammas akkuma itti fufetti jira. Amma immoo sagantaa keenya kan keessummaa irratti kan argannu. Sagaleen kan kee xiqqoo gara Alii Birraa kana dhiyaataa, yoo muuziqaa Alii Birraa hojjette an tolaan si hujaanaan jedhe. Lakki, kana tolaan naa hojii jedheen. Isteejiin murkuzii fi gurabaan waliin dalaydee sagantaa akkamii dalaguu dandeettii? Yaw, gaafa maatiin gurabaa gara gurabaatti dhufutti bifa sanii sun ta'an bifa gaarii ta'een, bifa haala mijataa ta'een, haala mijeessinee fi akkasitti isaan taqabballee keessummeessinee geegessine malee bifa ol fuudhanii darban. Mudannoo hedduutu jira taana maammii akkuma kaasee. Sagantaan waltajjii Murkuz magaalaa Finfinnee irraa gara magaalaa Shaashamanneetti kan dhufu ta'a. Biyya keenya keessatti waltajjiilee dhiibbaa uuman keessaa gurabaan isa tokko. Murkuzii gurabaa wajjin ta'uudhaan sagantaa guddaa akka biyyaatti kan itti gaggeeffamu guyyaa Dilbata Guraandhala 8tti jechuudha. Inshaallah sagantaan guyyaa boruu jiraattota magaalaa Shaashamannee fi naannoo Shaashamannee warri fagoo jirtanii, warroonni sagantaa murkuz gurabaa waliin ta'uudhaan magaalaa Shaashamannee irratti dhiyeessu irratti akka nu argamtan isinin jedha, anis isin affeeree jira. ملكنا هذه الدنيا قرونا، ملكنا هذه الدنيا قرونا. ملكنا هذه الدنيا قرونا، ملكنا هذه الدنيا قرونا، وأخضعها جدود خالدون، وسطرنا صحائف من ضياء، وسطرنا صحائف من ضياء، فما نسي الزمان ولا نسينا. Sabtii sa'a 8 irraa jalqabee qophiiwwan mimmiidhagoo kanneenii fi kanneen biroo dabalatee TV Mimbarii fi toora yuutiyuuba Miilaan Miidiyaa irratti nu eeggadha.